بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي ويا الراحة من خين خيست مسجد نتتجاجد مسجد نتخادم نججو مسجد ربي وأن المساجد تجاجل سان نتقامنا أبا خادموت نوي أبا راغافة موت نوي bulchiinsa isaatu keenya inni immoo masgidni nama rabbiif sujuudu hundaati nama rabbiif salaatu hundaati baga rabbiin nuti masgida qabu nuti masgida keenya keessa jiru gammachuu qabu baga rabbiin waliin nu fide alhamdulillah alhamdulillah. دوبا ورا مسجد خنر إفاجي حواسة خي حواسة كالغاري نيا ساني ويتم بيخ ربين كي نمي لافتي وانا رغتو بيخ تنقجلو كتب ناسيما نمي لافتت وانا رغتو قبلت اللي لافتت نرغتو نمني وقم ربي النية ساني أرق مرنو إساني أرق تتافي في إفاجة إسان إفاجة أرق ترى دواتي ترى دواتي إيجسي جبتي كثيرا ديبي حواسي كريا بقجي مرة مسجد أخنا راقو دخل يرو دواتي إيجاسي لينكر مهلا كولي مالي مالي سببان سببان سا سببان كالبي أمتا قبل في الجمال سببان ولي أسمه النفعي سغري سادي نبي أمت سببان مالي هذا هم ناتي من غريبته في تنتافي أن أرجع خيس شهري تنتافي تاسي تنسلتو ربي برتي اليوم تريد أن صداقة كمالي إذا أنا من أقوم أنا إذا أنت وكيل وكيل ترى يقول صلاة بركة يوانا ومن ليس بقولون كلني يوانا ركوب نقول أرجعنا الرهيب دوا ورسلة تبي وقال أبتدي وسوا قدمه يرون إسا ترى دبر الحمد لله. من هو أنا أنت ولا هو يجي قبل أن قبل ما كان يقول قبل أن يقول يقول فيه Namni wala fayyu eegalo yeroo kun boqonnaa ni kennu. Guyyaa kunneen boqonnaa qabu bittaa boqonnaa kan ta'e. Yeroo gaarii guyyaa yeroo tuuti amata haarawaa jiru ni gowwoomsan ni jiru. Nama gowwoomsu ni jiru. Kanaaf boqonnaa si qabdan wanni waswaasanii jiru daqiiqaa muraasa hanga ammaas guyyaa jirtan. Yeroo fuuldura biratti illee dhaabu. Akka carraan huccuu fuulduree taatee hojii keessan taabata fuuldura daleedan keessa bakki takkitti bakka asxaa fuulduree taatee haa keessa jiraatu. Mee jennee gabaa biyyeen isaa dhiigida barattoonni hin jiru haqiiqaa rabbi yeroo. Dachiin hin ooltu namoonni namni akka akka balaa ulee hin bu'ee. Barattoonni hin jiru gabaa. Gaafa nama dura as ture mana koo seera gabba'uun akka nama seeraan fuudhee nuti nama yaachisu. Har'a gogogaan jedhee. Waa hunda dura warri qargaarii fi murti keessan Asumantanii akka feeti bakka birooti akka illee bakka gammaddan isinii jechuu barbaada. Koreen waan kana hoogganaa ture. Hawaasni jala deeme wal qabatee wajji deeme bakka gammaddan. Ijoolleen baatii 3 fi 4 as 2 as guyyaa 10 15 kan illee warri Naayiroobii dhuftan welcome naa isinii. Allahu Akbar. 2023 Naayiroobii na seenee. Jara maanaa wayyaa kuutu wayya. Inshaallah dooseen teessan 2024 dabartu ta'e. Ammoo waggaa guyyoolee dhabdinne. Aadaa anaa jala dhufee welcome jaan ijoollee firii taatan hunda anaa isin jiru wata kan. Allahu Akbar. Yoo jennu kunaan dura welcome isin duuba ta'e anaa isin. Inshaallah amata dhufu kan ijoolleen kun barumsa tataa dhufte akkamitti darajaa kana geesse ganda hundi duukaa ani bal'ina. Allahu Akbar. Jiru. Wata kan sudaan. Eega kana keessa booda maaltu hafe namni galatu jedhu jedhama. Sheekan North America sheekan kanarraa sheekan kun ani amma waan anaan galatu biyya sheeka yeroo waan jedhu qabu godhate yoo kana sheekan warra kana warri shahaadaa uummataa eegu warri ijoollee keenya keessa afaanitti shahaadaa eegu ijoollee afaan shahaadaa kaa'e warra kanaa beeku. Warri seeraan dubbatu teessumee warra kanaa beeku. Ijoollee haadha abbaa nu dhufan qaba. Takka haadha abbaa nu sheekii jedhu haa galatu. Hinjiin takka. Galatooma jedhu jira kanaa. Anaa isin biraa bakka bu'ee galatooma. Thank you. Kanaa Allahu Akbar. Afaan Faranjii. Thank you. Yoo isin dhabdan anaaf hin Thank you sheekha. Namni shahaadaa ilmaan keenya afaan itti seegee warra kana. Ani biyya tokko keessatti deemaa barache. Biyyootu Qaasim Faatu isheen isaanii itti laffa'e isaa keessa deema. Illee warri gatii jabduu qabu seenaan katabu deebi. Namni katabu baate anaa katabsiisa. Kana warri seenaa qabu. Warri oduma hojii qabu akka keessatti oduma hojjetu illee barbaadu. Osuma maatii qabu hojii ofii biratti hojii uummata baraaru hojii ijoollee uummataa baraaru hojii san qabanii tattaaffii godhaa jiran. Namni abbaa ilmaanii taatan, namni haadha ilmaanii taatan, namni ilmoo harkaa qabdan jara kana wajji dhaabbadhaa yoo ilmoo sun najaa hafaatu barbaadde rabbi biratti. Atillee gaaffii jalaa najaa kuu barbaadde warra kana wajji dhaabbadhu. Ilmaan itti fidi gargaari bira dhaabbadhu. Wanti bira dhaabbadhu karaa. Fuudhi ijoollee sana fidi gammachi wajjin waan fakkii kun feetu wajji godhu. Yoo kana taane qofa najaa bahuu dandeenya. Yoo kana taane qofa ijoolleen teenya shahaadaan najaa bahuu dandeenya. Waan biroo dhiisi shahaadaa. Shahaadaa bahuu kan dandeessu yoo akkas taane qofa. Haa galatu. Haawwan biyya deemu kana hunda wareegamni cimaan an beekne wal mari'atanii ati itti fufi jaarsi jaarsa waliin jedhanii san keessa beeku. Namni wareegama cimaa kafalaa jiru haawwan keenya dubartoota keenya. Maaliif waan ta'eef oduma olii gad deemu seedaa dhiira dhiira teenya tanarra dubartii irra jabduu naa galee. Akkasumas hata bineensi hima. Isin mormota hanga feetan. Ani immoo waan hin argee hima. Ragaa irra ragaa irra fiduu danda'a. Eenyu namni ilmaan kana qabatee olii gadi hin fiigu masgiida kana fide jedhee hin qabu bakka maal ilmoo du'aayii naa godhaachuu haaroo naa godhaachuu takkaa dhiira dhagee beeku. Rijisaa isaanii haa Feetan aamin jettaniif feetan ji'uu baattan. Wal beeyna babaa jechuudha. Gooftaa dhufa si jaalallee jedhin gaafa abbaa lafaa. Abbaa lafaatu gaangee saggaarissaa dhufa. Gabareen dalagaa jirti. Gooftaa dhufa keessan jaalallee jee tokko. Jaalattee jaalatu baatu bagiddi na hojii. Abadii galaa. Funyu qurqurii tuni anaamin illee isin kadhatu tanaa. Galgala galtee jetta yoo asittillee utu. Wallah wallah galtee jetta ani shakkii irraa qabu. Akka ati jilbeeffattee aamin jettu ani shakkii irraa qabu. Abadii galee shakkii irraa qabu. Haa wal gargaaru imaan irratti galatoomaa, haawwan galatoomaa, abboonni galatoomaa, nama addan qoonnu, sheekkan galatoomaa. Walumaa galatti warri man mooraa tana jirtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Waa isinii dhaama waa xiqqoo sagalee tana khaadimni illee firaa taa ustaaz koree koree san teessime. Haaju maroo taa jimbee hundinuu koree illee taa taa yabbaa taa jazaakum. Khidma illee dhiisa amma waa muraasa isin yaadachiisuu fedha. Waa muraasa san ammoo akka qalbiin na wajji jiraatan barbaada. Bakka jabduuf inni amma laaftuu gadi hin ta'a. Alhamdulillah waan ani si yaadachiisuu fedhu nutiin kun biyya Kanaadaa dhufnee odoon qubatin dura haala nuti keessa dabarre ifaajee fi lifaatii nuti biyya tana dhufuudhaaf taasif silataa fi qodhaa nuti taasif numaa fi rabbii beekaa beeka. Abbumaa fi rabbiitu isatti beeka. Hedduu hawwaa turrellee. Amma bakka san dhufnee jirra. Amniti nuti bu'aa fi cihiin bakka tana bu'uu bakka tana dhufuudhaaf ifaanyi. Tattaaffiin nuti taasif. Hundi wahiitu irraa nutti hafe bilaashitti keessan dabarre. Bakka garii itti cabne, bakka garii itti hokkolle, bakka garii itti bayne, bakka garii akkanaani adeemaa dhufu. Wanni sun hundi hogga dhufnee as geenyes wanni nu eeggate magaalaan akka manaa dhaabbatan hin taatu jedhanii wanni itti dhufnes faalluma sanii ta'e. Wanni kun hundi jiruu keessatti hanqina nutti fidaa dhufu. Hanqina iimaanaa, hanqina ibaadaa, dadhabbina, hifannoota nutti fidaa dhufe. Waa baraa dhufne karaa deemnu kana hunda nama rabbi rahmata godheef malee. Dogoggora see haseen illee soba tokko tokko hadalayne illee waa hedduu keessa dabar. Wanni sun hundi zaahira kana waan gaarii nutti haa fakkaatu malee wahi nurratti dhiisaa ture qalbii teenya irratti. Keezii qopheessaa turre Keeniyaa kana keezii nama keezii katabuun naa hime nama keezii qopheessuun arge barreessaa barreessaa keezii. Akka gaariitti naa odeesse keessa beeka akka gaariitti akka nama dhaqee katabsiifatee oliin beekaa beeke. Hedduu kijibne illee beeka. Mucaan tokko adeera kiyya tokko itti himee akka itti kijiban kana jaarsa guddaa ati kana taate ilma kee dargiin ajjeeftee atilleen si hidhanii si tumanii baatii hangana hidhamtee hidharraa baatee hogga bakka san dhayite akkana jettaa je'eetiin haffasiisee jee akaakoo kiyya. Akaakoon akkanuma dhalaalee hoggana haasawee fixe saa mucaa ati gaafa san achi jirtaa jee jee. Ee miskiina wallaahi abatee galee wallaahi. Saa ati gaafa sana ilma kiyya achi jirtaa jee naan jee jaarsi bar gheebii keessa dabree jaarsi. Waa hedduu goonee beek. Waa hedduu tarkaanfanne. Akka farraa nama garii wanni sun deemtee asitti illee jala dhufte. Kabaddaa si kaase gammoojjitti illee si yaana bujanii beek. Yoo gaafa san sheekha ni rakkanne rakkoof akkas goone naan jette har'a yoo maaliif goote? Rakkoon sirra yoom sirraa dhaabbatte rakkoon gaafa lahajjii seente dhaabbatte. Shirri sobni dhokateetuma lafa jala numa deematu. Haga jiruu fi jireenya ga'utti. Qaceellatti hin beekaa beekee akkanumatti nama haasa waan sarree maqaa dha'uun fedhu ani. Ammallee toobatullee hin dandeenye sirraa'ullee hin dandeenye. Meekki gootan waan amma dura deemaa dhufne takka dogoggora tokko tokko haseenne Kanuu fi Rabbii walitti beeynu mee Rabbi dhiifama nu haa godhu. Amiin. Nutillee irree Rabbi wajjin Rabbii kiyya hoo gaafa san waan hin keessa jiru ni beeyta. Bahar kuteessa ture. Rakkoon keessa jiru ni beeyta. Rakkumaatu rakkoo na naqe. Aduu har'aa booda waan sanitti hin deebi'u Rabbi na araarami jechuun ammoo ta hogga galtanii manatti. Isinii fi Rabbii keessan jidduu jechuudha. Ta akka uummata bal'atti immoo Rabbi dhiifama nu haa godhu. Amiin. Jiruu hafte Rabbi nu haa sirreessu. Amiin. Dogoggora dabre Rabbi nutti hin katabin. Amiin. Wanni irra deemaa dhufne kun hundi maal nutti fide? Maali dhukkuba tokko rakkoo takka cinqii namuma ibaadaa godhu kan nama dur jallatellee mi beeku. Namuma daawaa godhu kana sheekuma daawaa godhu kana sheekuma qaraasisu kana namootuma duuban salaatu kana imala gama Rabbii achi deemnu kana keessatti gufuu fi gufaata waan namatti tahuu jira ibaadaa keessatti maal jedhaniin alfutuuru jedhaniin. Maali futuura jechuun? Hifannoota eega nashaaxa mirqaanati hifannootatti gabbu'u, eega ciminaati dadhabbitti gabbu'u, eega tattaaffiitti gara tattaaffii dhabutti gabbu'u waa'ee ibaadaa keessatti nama mudata odoo deemanuuti. Dhukkubni kun eenyu tuqa? Nama hunda tuqa. An akka anarraa akka kiyyaa kanarraa kaadu. Nama hedduutu gaafa Keeniyaa jiru isniina soomana, khamisa soomanu, halkan salaataa bulu, amma takkaa masgidatti kan argin hin dhabamu beeku. Barbaadinaa si himaatu. Maaltu darajaa kana duruu hangana gabbuuse? Maaltu kana gabbuuse? Maaltu dubartoonni gaafa isaanii maal jedhaniin garee san maqaan? Baaburrayyaan. Dulloonni du'aayii haffazee dhume sun amma silaa irra argee inni gaafatee tokko du'aayii san hin beeku. Guyyaa tokko inshaallah wali qabeetii fi bakka takkatti isaaniif anaa qabaa beeku. Shakkiin godhin anaa wali qabaaf bakka jiddugala isaa himata. Dulloonni maallaqa qaba amma hundi warri sun baaburrayyaan suni tikeeta murachuu danda'a. Anaa wali qabee fi du'aayii san yaadachiisiisa inshaallah. Hifzii san amma qomaan qaban tokkollee nama tokko tokko Rabbi rahmata godheef malee. Maaltu akkatti gad nama buusani beektaa? Waan tokko hifannoota jedhanii kanama tuquutu jira. Mee ati yeroo takka takka waan akka qalbii jabeenya, goggogina qalbii, yeroo takka takka qalbii tantee keessatti gorsi sitti assaruu dadhabuu, gorsi waa takka shifsi godhuu dhabuu, waan fedhan yoo himanillee, yoo jannata himanillee gammaduu dhabuu, yoo ibidda himanillee rifatuu dhabuu. Wanni akkanaa qalbii tanteetirra hin jiru meelaan. هل شعرت يوما بضيق الصدر؟ dhiphina qomaa ufinni agarta. Qomti si dhiphatu ufinni garta. Maali wanni sirratti ulfaate? Ati sababaa isaa wallaalte. Akkuma tokko hin jira waan beeyne wanni si jechisiise ni jira. هل أصابك وحشة بينك وبين الناس؟ Hariiroon teetii fi hariiroon nama jidduu jiru laafaa dhufuu, nama ba'atuu dadhabuu, qorrifatuu, hogguma namaa waliin dhuftee hundaa'u qorrifannaa qabaachuu. Waan akkanaa waan qalbii teetirratti agartu ni jira. هل تجد وحشة بينك وبين الله؟ Sii fi Rabbi jidduu waan sii fi Rabbi waliin beeytan. Sii fi Rabbi jidduu hogga akkatti uf laaltu. Akkami atiin kun gabrichuma Rabbiin irraa jaalatu? Sii fi Rabbii kan kee jidduun nagayuma. Wanni akka ibaadaa wanni sitti ulfaatuudha uf keessatti ni agarta. Ni mul'ata qalbii teetirratti waan akkanaa yoo laalte. Mee qajeelloo jala deemi. هل أصبحت تشكو من قسوة القلب؟ Aboo akka dur waan jiru aniin kuni aboo gaafa Keniyaa jiru san naguma qabna. Gaafa Misra jiru san naguma qabna. Gaafa Yugaandaa san miskiina wallahi. Gaafa biyyaa sanillee wayyuma turre. Akuman jijjiraa nama jiru. Nama akkas jiru dhageessee ufiifillee immoo akki sun sitti hin dhagayama maqaa mataa keetitti. Waan akkanaa yoo ufitti gartu taate, wanni akkanaa yoo qalbii keessa hajjisi jiru taate, dhukkuba hifannoota jedhan. Ka ibaadaa Rabbi irraa nama hifachiisu, ka ibaadaa nama dadhabsiisu, ka guyyuu hamilee nama gaxoofu, imaana namaa dadhabsiisu isa santu si tuqee jira beeki. ومن أصول أهل السنة والجماعة علماء أمة خنا علماء نجمون إساني هيوني هوغنتوني أمنتيدا كأمة خنا وان تكو خروا ولي قلان كبان أن الإيمان يزيد وينقص. إيماني ني إرأتلي ني دبل ملي. يو نمتكي تكو دلقو سيني معسيا دلقو سيني إيماني إرأتاد ديم، إيماني حنكتاد ديم. نمني تاكسي أوهني جرامي نموني جرا هوغا تكو دلقا أول خطا وهي فدا أول من جا في قادم كن إرت نما درا إرتان عن جنم تو أنا قمت أقول قام به ودما إرتانون ما قاف قري شيخ خرر راوني باتان عن جدو خرر راوني قلنا عن جدو لكويس سر إرتان ما جا هو قادو قرر دلقم ما رجي أركتو دندسة العربي برا بولسني تكو وتدري تكو خبويو فشل دلهم ما رجي نيركتا نيركتا ما رجي قدينا نيركتا قدينا قدينا نركت guyyuu ganduma keessaa beeraa fi ijoollee shunkurtiirra wal loltu adda eega malee abadan hin guddatu. Hin guddatu. Maaltu guddina dhoorka? Hujii fokkattuun guddina namatti hin dhiiftu duniyaa'u akhiraa dhiisi. Hoggaa imaanni hanqina qabaate qajeeloo dhageeffadhaa. Hoggaa maasiyaan guddatte imaana namaa gad deema. Yoggaa namni toobatee kheyriin guddatte imaanni namaa ol deema ol bayaa deema. Isaa ol ba'uu agarra. إيماني والبون قبل كخنا افتخته دلوا جت اتسا بديهن در اتس سن ساتايا خناتو أكان مقول. وقد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد أكرجان صلى الله عليه وسلم إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم. إيماني نمو فمجان إيماني نموفم ندلوم أكا هجون دلوم توت أكا هجون أفني موفوتي إيماني موفايا. فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم. ربي أفتي خلدا أكا ربي إيمان خيسا إثني حار يوم سجى النبي صلى الله عليه وسلم. نتيجة قوية هذا في أبا مسلمات قرى دلن وهن الرأي رتاهم سينيون نتقاب وني إرئنا الرأي بجر دنيا وني نتلقوا يسسي الباسو دف إفاج جر دنيا وني أكن إرئن اللي إرئن لفو جر دنيا. قلبي تنيا في إيمانا إتلين دي بني نلي إني جنن إيماني قلبي نما خيست إذا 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 دي ما يو وارغت يو وادا بمو yoo akka reebu san arganne gabbu'aa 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 deema. Maaltu jira hadiisa keessatti? Maa min quluubin illaa walahu saxaabatu. Kajaloo dhageeffadhu. Akkana jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalbiin namaatu duumeysa wahii qabdi jedhan. Oduma akka deemnu oduma nagayaan fiidu bargaruma rabbii fiigu jirtaa hubee. نافي أتي كنت خيسة بدي خناو بيبر ودوما كما ربي تديمتو دوميسي وهي أكجيا جيني ودوما إفو دوميسي وهي إردو ودوما ديمو دوميسي سنبرة دبري جيني إفتي ديبيا قلبي للمنوى أكسي النبي صلى الله عليه وسلم ودوما نغي عن كما ربي تديمتو ودوما واني سر إيغا من مغوتو جدوتي واردو فاني Akkuma duumessi ji'arra dhufu san yoo namtichi kun oduma deemu dogoggora san eegee yaa rabbi jedhee tawbaa gama rabbii deebi'ee akka jiini duumessatti hagooge san keessaa bahutti inninis waan isatti hagoogu san keessaa baya. Innahu la yughaanu calaa qalbii jedhan wa innii la astaghfiru allaha fi lyawmi أكثر من 70 مرة جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يرو غري وي قلبي ترنن أفجان أنمانو جان وي قلبي ترنن أفجان أنمو قيتي هو ترباتما أول ربي خير استغفار خنا نجا النبي صلى الله عليه وسلم. أجندا جروتي نيا خيس استغفار نجرا Maal jettan? Mee hin jirullee jira Rabbi nutti hin fedhini akkanumatti mee deebisaa kana. Ufuma keessa laalaa mee isin. Ajanduma hojii teenyaa keessa uri jira istighfaara wanni. Eeni jira. Namoota hedduu jira. Namoota bakka hojjetutti illee zakkaru. Gizee hojii hojjetu jeekkaru. Gizee makiinaa karaa dheeraa oofan kana maal jettanii? Jeekkaru. Tiraak. Miskiina wallaahi. Jeekkaru. Wa'azi muhaadaraa ani soomana asrii boodachii qaraasisu. Inni dhaggeeffataa deemu karaa. Sheekha qaatalumaan soomanuu jirraa nurraa adda murin hajuu hedduu jira ijoollee ni beeku. Gabroonni Rabbii tokkoo mi beeku. Tokkoo mi gabroonni Rabbii. Nama karaa dheeraa deemu san kaaseta wa'azii itti kaayee barataa deemu. Barataa mariisaa gamana qabaa marataa deemu. Mariisaa jallifataa barataa deemu. Tuula jiraa beeku. Isinillee Rabbi akkas isin haa godhu. Ganaa aduu har'aa booda. Tiraaka kee keessaa kaasenni hin dhabamin. Wanni waa itti dhaggeeffatu mimooriin hin dhabamin kaasen deedaa warra durii. Mimooriin mobaayila kee keessaa hin dhabamin. Karaa dheeraa deemtu kana fayyadamaa deemin. Nama hedduun naan jee beeku. Ijoollota hedduu. وإني لأستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة هو ترباتا ما أولين أكس قد أجل. دوبا dhukkubni hamaan hifannoota ibaadaa kuni hoggaa nama tuqe maaltu namarraa mul'ata? Maaltu alaamaan isaa maali? Dhukkubni hundi alaamaa qabaame? Dhukkubni mallattoo qaba. Yoggaa dhukkubni hifannootaa kun ibaadarraa dadhabuu kun iimaanni namaa gaddeemuu kun du'ful iimaani waan jedhan. Hoggaa wanni akkanaa qalbii namarra dhufte maaltu nama mudataa alaamaan isaa maali jennaan darajaa duratti goggogina qalbii jedhani. Qalbii nama goggoga. Qajeeloo dhaggeeffadhaa jara fi. Qalbii tanaatu nama goggoga. Qalbiin kun xiqqoo xiqqoon xiqqoo xiqqoon goggoguun sii maali? Gorsa tokkotti fayyadatuu dhabuu. Gorsi gorfamu qalbii tanarra bu'uu dhabuu. Waan akkanaatu jabeenya qalbiitii fi goggogina qalbii thumma qasat quluubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijaarati aw ashaddu qaswa wa inna min alhijaarati lama yatafajjaru minhu al-anhaar. Qalbiin isin goydee dhagarra isin jabaate. Dhagaan bar bishaan irraa madduu jira jee Rabbi bar. Kanuma inni dhagaa bishaan irraa madduu jira. Dhaguma kanarra sodaa Rabbiitii gaararraa kololaatee raaree gabbuu jira jee Rabbi subhaanahu. Dhagarrallee baddaniiti. Goggogina qalbiitu ilma namatti dhufa. Alaaman ittiin beekaman alaamaa tana. Yoo qalbii tanatti afaan wallaalte wanni sun si tuqee jiraaf irraa beeku. Qalbiin nama rakkata. Namuma kana keessa yoo teesse haasawaa namaa ba'achuu hin dandeessu. Wal loltu malee addaan galtu godhi isaa kun amala isaati jedhaniituma si dhiisan. Ati wayii akkana si godhaa beek. Guyyaa akkana mudattee duutee beektu duusii wayya. Wanni namni haasa'u sitti ulfaata. Gocha namaa tokko tokko laaltee irraa dadhabatta. Cinqii lubbuun asii keessaa galte. Dubbiin tuni namni musliimaa tokko xabiyaa isaa wal baata. Waliif obsa. Wal gargaara. Yoggaa kun si keessaa dhabame amaluma hamaa qofa ofitti agartu taate waan kanaatu si tuqa jiraa beeku. Sii fi Rabbii kan kee jidduu umniti yoggaa argama. Namni bar silaa Rabbi booharaa bar. Namni zikrii Rabbitti booharaa beeku. Namoota wajji taa'u kanarra namni Rabbii ofitti irra boohara Rabbii ofii irra abdataa beeku. Hoggaa sii fi Rabbi jidduu haalli kun si mudate. Ibaadan sitti ulfaate. Waan hamtuu jaan irraa eeggachuuf irraa dhiifte. Khayriin si dabarte si yaachisuu baate. Jum'aan si dabruun si yaachisuu baate. Jam'aan si dabruun si yaachisuu baate. Guyyaan akka har'aa kun amma as teenyu kun si dabruun si yaachisuu baate. Gaafa kana Quraanni qara'amu gorsi kennamu waa xiqqollee shibsi godhuu dide. Shibii akkasitti uumuu dide. Dhaguma gurraacha kana taatee teesse. Qaraatiin Qur'aanaa tadabbura dhabde. Du'aa'iin afaanumaan ji'uu malee qalbira jiraatuu dhabde. Zikriin mujarradu kalaam haasawuma qofa malee wanni asii wajjin wal qabatu dhabamte rakkoodha gaafa san jedhan. Dhukkubni kun rakkoon tun rakkoo kanaan nama tuqa jedhanii. Waan Rabbiin irraa nu dhoorke makruuhaat jedhanii waan Rabbiin jibba jibbe waan jibbamtuudha shari'a jedhame laaffisuu waan namarra wal fakkaate shubhaa jedhanii halaalii fi haraamii isillee sirra wal fakkaate hunda laaffiftee ilaalu. Aboo nuti haraamuma san guddaa san jalaa Rabbi nu haa baasu xixiqqoon tun humaatii miti jechuu seene. Namni gaafa dura dhufe waan nyaatu waan dhugullee ni lallaalaa beek gaafa fireeshii foonillee ni shakkita saba wanni kun halaali moo haraamii kana moo kanaami sa wanni tun akkamii sheeka wanni tun akkam sheeka wanni tun akkam sheeka wanni tun akkam jaa namtichi kun. Hoggaa xiqqoo bubbulee miskiina amma galaa hoggaa xiqqoo bubbulee waan kana of keessatti hin argitu. Wanni tun bakka tana kuttee gaafa kana akka kun mudate waan shubahaata jedhan humattuu laaluu dide. Waan jibbamtuudha gaarii miti wanni tun jedhanillee numaa laaluu dhiif. Dahoon nuu fi haraama jidduu jirtu kaatee beeki gaafa sana. Dallawni haraama fi halaal nama jidduu jiru wanni tun gaarii miti. Waan tana ofirraa dhiisi waan tana akkana godhi jechuun kun dallawa jabaa beeki. Isa kana xulug goonee yoo fuune nuu fi haraam wal fuullee jirra jechuun rahmata Rabbii malee. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام جي النبي صلى الله عليه وسلم. نمني وان الرت والفكات وفي الرانين حرام اللي خيسبونسا حفيسا قبو جاء النبي عليه الصلاة والسلام. ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه جاء النبي صلى الله عليه وسلم. نمني وان إسارة والفكات وان نتون حلال مو حرام مو ونتو وربي جبو وربي جالات وان أكسي شك في الرئيس الرافقات دين سليتي فتة ناموس سليتي فتة جاء النبي كنجا صلى الله عليه وسلم. والربي تبهنافو دمني ونفدي شريعة را ونفدي يوجب قلبي نجب سودم تقول له تقول دم تقول له مفتشي سودم قرآن تقامون حديث تقامون نبي تقامون وني شريعة وجه والقبض تقامون وتقول له هنا فادو تفيدو دم قلبي تينيا خيست ونخد دغمو دبه ونخني ركو إيمان نما لافتي جال ونخن نمودچا جرا تكو تكو ركن ونمودچا ديما إيمان نما هنكنا قبا جال مالي وني كان نما فيدو مالتو أكا نما مود أكلا جال أمني سلام من فيك العبد أن يتعاهد إيمانه نمي توكو ويبه خج أميل عالم مدالي نما وابيخو كيس سيرو نمني إيمانا سا إيغو قبا جوا هندر إيمانا تيفتو جي وفي إيدا قزي هنداو قلبي تي إيدا إيمانا خنكي إيدا وان إيمانا خنكي إرئسو وفرا إيدا سأنينكم غرمين ديما جرا إيمان نخي يخم مال فكاتا بفخنا أما كمجرو خنا أنينكم أما يوندو إيه فول ربي ديم ديرو ربي نرانو مجالتا ربي برتنا من أجابه نمان تهاي قرنو تنا إرنفتشون غاريمي بيه yeroo takka hogga boqonnaa wahii arganne ruuhii teenya wajji kophaa baanee waan kana yaaduu nu barbaachisa. Sheeyxaanni gizee hunda qalbii namatti dhaqqabuudhaaf akka ilmi namaa jallatu tooftaan inni hin dalagne hin jiru. Tooftaan inni hin dalagne hin jiru. Ammoo inna kayda sheeyxaani kaana daciifa. Inna cibaadii laysa laka alayhim sultaanun. Tikuma rabbii keenyaati. Rabbi jala dheeysaneetiiti. Nama waa beeku nama waa beeku ta'ee itti dhufu waan falfalaa beeku hedduu hamaa beeku nama waa beeku nama waa beeku ta'ee itti haasawu barataa barataa ta'ee itti haasawu xinaatii jabaadhu marroo qo'adhu marroo kara kanaani nama hizaabarra jabaa cimaa ibaadaa cimaadhaa ha fuula duratti malee uf duubatti hin deebine uf duuba deebisuuf tattaaffiin godhu fuula duraan keessaa baasuu fedha waan shari'aan hin taane dalaysiisee akka gama duraatiin keessaa ba'uu godha akkasii beekin hamaadha beeku. Nama duraanuu dadhabaa immoo ha duraanuu hifataadha ha tirataa deemu ha hifannoonni manarra jaarate kana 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 akka inni gad deebi'u godha kana. Kana xiqquma tuqa uf duubachi dhiibnaan gad deebi'a. Hammoo izaabarra hamaa ha gama duraa san jiru gamana fiduu hin qabu gama fuulduraatiin akka keessaa achi bahu bid'aa wayii dalagee shirkii wayii dalagee dogoggora wayii seenee akka gama duraatiin keessaa achi bahu godha. Sheekha sheekha ta'ee itti dhufa. Miskiina wallaahi. Waan akkana hamaan gane rabbi nu haasatu. Darasaa darasaa ta'eetti dhufu. Dubartoota dubartoota ta'eetti dhufu. Tooftaan tooftaa hamaadhaa beeku. Tooftaan ittiin nama hifachiisan, tooftaan ittiin nama fashalsiisan tooftaa hamaadha ture. Kun hundi waan lubbuu teenya irratti dalagamaa jiruuf maaltu deemaa jira jechuu uf moggaa laaluu barbaachisaa. Sababaan akkana nama gootu maali hogga jaan qilleensa iimaanaa keessaa fagaatuu jaan. Amma namni hawaasa kana keessa jiru haga tokko guyyatti illee ta'u guyyaa lamatti illee ta'u namaa wajji wal argu. Galgala gara masgiidaa hogga dhufe namaa wajji wal argu. Nama tokkicha kophaa isteeta kophaa tokko keessa qubatee wajji tokkoome santurra dadhabaa deeme. Maaliif akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaykum bil jamaa'a tuutan jiraadhaa jedhan. Tuutan jiraadhaa jedhanii beeku nutti dhaamanii beeku. Tuuta tayaa jiraadhaa jedhan. فإن الشيطان من الواحد أبعد من اثنين. شيطاني نما لما الرأي الرفقودة تقر رجال. تقت الرديات تقت خباجر. يو نما لمتين إر إرافقات. يو سديتان إرفقات. يو أفرتان إرفقات. لكما خبا سبافتون إرهمات. إنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. يجير يخبانيا دم بننسي horii tuutan deemu bineensi hin qabu bar leenci bineensi humna qabu kun moggarra deemee akkana godhee tuqee tokko keessaa akka utaalu dutee wareeree keessaa utaalu taasisee ka utaale san qaba malee tuutuma akkana wajji yaatu hin qabu bineensi jarra bilaale bineensa waan loolu. Nuti furmaanni keenya lakkuma mataa wal jala qabannu lakkuma walii ajajamnu lakkuma obboleeyyummaa uumnee cimsinee deemnu lakkuma walii ra'mannu lakkuma wal jaalannu lakkuma wal kabanyuun furmaanni keenya irra kajeelama. Lakkuma wal diinuun adda fagaannuun adda facaanuun khasaaraan teenya irra guddate. Iimaana kana qilleensa iimaanaa kana keessaa hoggaa fagaate namni dura biyyarraa baate bakka itti guddate keessaa baate bakka manguddoon gandaa jiru bakka sheeyni gandaa jiru bakka haawwan jiran badiin dalaga yoo jettee badiin namaa mijjooyne gisee garii beeku. Akkas turree beeku hin dogoggorina. Wahuma balleessifu siifuu mijjooytu dura wanni sun ganda san hin jirtu yoo jiraattellee manguddoo si arga sheekkanis si arga itti rakkatta yoo kotorbaandii si harka taate yoo bakka biroollee fidde bakka itti dalagdu dhabdee kotorbaandii si harka taatee si harka badde. Maal jechuun qilleensi sun qilleensa waan ati deemtuun kan hin qeeballe jechuudha. Qilleensi sun badii ol baate hin qeebalu. Qilleensi sun qilleensa abboota qilleensa iimaanaa ture. Hasanul Basriin akkana jedhe ikhwaanunaa khayrun lanaa min ahliinaa. Hasanul Basri obboleeyyan keenya ka islaamaa ka rabbii jecha wal qabanneetu obboleeyyan keenya ka dhalootarra nuu caalaa jedhe. Obboleeyyan islaamaa hamturraa nu dhoorkanii jedhe. Obboleessi diiniif wal qabanne hamturraa nu dhoorkanii. Obboleessi dhalootaa immoo bakka san nuun ga'u. Obboleeyyummaan laaftuumi. Oomishuun isiin jabaata. Ati namuma tokko ka itti hidhattu, ka obboleessa jettee qabattu, argatuun irra dalaguu feesisa. Dhabuun ammoo rakishaa feeta. Dhabuu yoo feete rakisha dhabda. Guyyuma tokko lamatti takka arrabsitee takka fageessita hangasuma dhabda. Ammoo oomishuun ni jabaataa feeta. Nama rabbi saahiba sii godhe obboleessa sii godhe harkatti maradhu qaceellotti jabeeffadhu. Kuni sababaa sani. Sababaan biroo heewasa duniyaati. Ma sababaa maaltu ibaadaa nama harkan laaffisa? Maaltu imaana nama harkan laaffisa? Dhukkuba reefu an haasawe kana hunda maaltu nama fida? Al-inshigaalu bid-duniyaa. Maallaquma kana seef godhuudhaaf yeroo takka kennuuf dhabe yeroo tirfiitis hujuma ta'e maallaquma seef godhuu ta'e yeroo silaa hujii hujii dha'u haga deemtee hirriiba keetiif bakka dhabdutti mee waa siimo mucaa tokko biyya lafaa dhagaa takka buna yoo dhaaban haabiin irraa xiqqoo hangana ol kaati lafarraa namni naannoo sanii dhufe ni beeka biyya akkasii dhufe haabiin isaa gariin namni sullamaan malee horuu hin danda'u yoo jala dhaabbate biyya isaa bara dhagaati. Mucaa tokko abbaan buna kenneef Ajaloo dhaggeeffadhu si fayyada. Namni biyya Kalgaarii yookaan biyya Kanaadaa keessatti hojii hojjetaa ture si qofaami. Nama hedduutu hojjetaa ture. Goggogeetuma bakooraa fudhatee keessaa gale malee wanni inni fide hin jirtu beek. Deem mana xoorataa dhaqee amiin maal jennaan jime. Deem dhaqee ilaali. Akka gaariitti warra biyya sana keessatti dalagee maallaqa illee seef godhe. Booddeen isaa maal? Dhaqee ilaali. Kunoo boru ganama dhaqee amiin maal jennaan jime. Jirurraa galee guyyaa isaa qofa eeggatu jira taa'ee. Maal fiddee hanga biyya tana keessatti ifaajjesan maal fidde yoo jedhan kaampaaniilee hedduu keessan hojjedhe yeroo sanitti maallaqallee seefnin godhe waan xoorataa kiyyallee nin kabachiise kunoo amma taa'utti hin jira du'a eeggata jechuudha. Ashaaran takka lafa tanarra hin jiru. Barbaadina kijibsi deemi. Atillee nuuf hin cinqin ashaaraan ati fiddu hin jirtu biddeenuma nyaatta malee amiin maal jennaan jiru. Rabbiin dhabin. Hujii rabbi dhaban hin hojjetin. Namni rabbi qabatee jecha hujiin dhabu, rabbi qabatee jecha maallaqan dhabuu beeke namni ilaalcha hamaa kana mataa keessa of baasa. Rabbii keenya qabannee diin harkaan qab diin keenya qalbii keenya qabannee duniyaa harkaan qabannee wajji deemna. Tokko jalaa gataa, tokko laaffisaa, tokko tokkoon ajjeesaa, duniyaa diiniin ajjeesaa, haga diin ruuhin keessaa baatu takkatti godhuun bareedaami. Wamaa dhiibaani jaa'i'aan ursilaa fi ganamin. Nabii waan jedhu dhaggeeffadhu sallallahu alaihi wasallam. Yeeyyiin lama ta beeloy hizaabarra beeloy ta re'eetti gad lakkisan re'ee san irra miitu hanga namni duniyaaf bololu namni hawaasa keessatti ol aantummaa barbaaduuf bololu hanga inni diinsaa balleessu re'een sun yeeyyii san yeeyyiin sun re'ee san hin balleessu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Bineensa yeeyyii jedhan san numa beektaa mi'a takkaa bineensa bolola duniyaa sanarratti bineensa akkasii agarra. Beeyladaa odoo isiin lubbuu qabduu nyaatee fixaa barka isiin lubbuun keessa jiru odoo hin duune. Hanga bineensi sun re'ee miidhurra nama duniyaa irratti bololuutu amantii ofii miidha jedhe amantii ofii ajjeesa jedhe. Nama olaantummaa barbaada sharafa ummata kana keessatti olaantummaa barbaaduuf nama ifaaju. Haga namni sun diin ofii balleessurra yeeyyiin sun re'ee irra miituu jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa duniyaa akhiraa injifatte akkasin naa laali hadaraa. Hoggaa jiruun duniyaa waan diin jedhan injifatte diin badee guyyaa sana. Guyyaa sani guyyaa nuti badnus. Miizaana eega madaalli eega hojjedhaas hojjettu malee hin jiraattu baraan hin hojjetin wayi sin jee hojjettu malee illee hin jiraattu beek. Hojjedhu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an zikrillah. Kana eeggadhu. Waan rabbi irraa akkas hin dayin fardi irraa akkas hin dayin sunnaan silaa akka rabbiin beeku ta'eeyu farduma irraa akkas hin dayin fardiin akka idaa yookaan mogoota sirratti hin taane akka tattaaffiin duniyaa tun diin waan jedhan kana nu harkaan balleessin. Odoo deemnuu deemnuu salaatatti bakka dhabnee soomanatti bakka dhabnee wama rabbittuu bakka dhabnee bakka hunda duniyaan akkam fudhan rakkoon madaalli eeguu dadhabuu tokko tokko hanga dhiibu tokko tokko ajjeesu godhuun barbaachisaan turre. Jaalalti duniyaa akkas abdii dheeratu abdii dheertu jara lamaa ture shifeera tokko nama ibaadallee hedduu ibaadaa qofa ni dhukkubsate. Saahibban isaa ka shifeeraa kun makiinaa gurguddaa kana warra oofu laaluuf itti dhufan. Inni kun immoo akka duniyaarraa deemuu deemu duruu beeke. Saahibni isaanii kun rabbi rahmata isaa godhu nama hedduu diin qabullee du. Maal jeen saahibban isaa kanaan yaa saahibban kiyya jiruu duniyaa keessatti ifaa dheeraan ibsinaa jeeni bari afaan makiinatiin itti haasofii barsiisa. Ifaa dheeraan ibsinaa ifaa gabaabuma ibsadhaa jedhe. Akkas jee beek haasaan kun ilaa ammatiin irraanfannaa ajaa'iba kun. Ifaa dheeraa hin ibsinaa jedhe. Bakka ifaa itti ibsa sana oduu ati hin dhaqqabne ajalli keessii dhufa ifaa hanguma humnatti ibsadhaa deema hanga rabbi isin oofee jedhe. Akkas jee beek. Hamilee dheertuu diin nama harkaa balleessu. Abdii dheertuu duniyaadhaa ta jiruu fi jireenya Tadiin nama harkatti ajjeebu. Abdii akkasii hamilee akkasii hamtuusan uf duratti yoo qaban ibaadaa hifatuun nama dhufu. Imaamni ati imaammatte dheeraan Nabi sallallahu alaihi wasallam barruu takka barreessanii guyyaa tokko waan gollollee tokko akkana godhanii barruu dheertuu takka keessaa achi baasanii Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaadhaan akki jedhan haadha insaanu jedhan kun ilma namaati jedhaniin khatti marse kun ajala isaati jedhaniin. Ammoo dallaa cabsee dheerate sun hamilee isaati. Hamilee inni qabu. Oduma itti hamilee san qaqqabuudhaaf silaa fiiguu gooti itti hidhamte sun isa dhaqqabte ajajuun isa karaa jennee sallallahu alaihi wasallam. Dhaabbannuun karaa bakka itti dhaabbatan rabbii beeka. Ammoo asossoonu abdiin hoggaa hojjennu ni arganna jennee hoggaa dawaa fudhannu ni fayyina jennee hoggaa waan takkaaf jalaa baqannu jalaa baana jennee ni yaadatu waan qabu. Abdii dheeratanii du'a irraanfatu, qabrii irraanfatu, diin irraanfatu, diin ajjeesuun bareedaadha. Maali wal'aansi kana gama rabbii dhiyaatu. Gama rabbiitti dhiyaatu. Wal'aansi yoo jiraate gama rabbii dhiyaatu. Gama rabbii mana kana waliin nama. Hadaraa mana kana waliin nama. Namni rabbi salaatul jamaa'aa salaachisuu salaatu isa dandeessu. Mana kana salaata. Guyyaa banaa qabdan boqonnaa qabdan bakki nuti chaarjii irraa guuttatu mana kana. Bakki imaanii itti haaromsinu mana kana. Bakki itti rabbi yaadannu mana kana. Mana kana waliin hima. Yoggaa salaanni dhiyaata. Daqiiqa muraasni hafa. Nama beekanii deeminaa wal itaabsiin. Tokkicha kana darbeetii deebi'anii salaanni yoo ga'e salaatanii. Rizqiin salaatee deemuu keessa jirti beeku. Tokkicha kana darboota jettu salaata kaasuu darboota kunuunsa. Maallaqni farraa gisee akka dhufan jecha warra shakala hudu. Maallaqni farraa adaa kan iqaamaa jirtu dhufaa hin Adaa iqaamaa malee guyyaa Allah ta'u dhugaa hoggaa adaa ni ka'e. Aboo beeka naafee soogidde naafee baaroo naafee salaatalee ti deebi salaatalee ti deebi salaatalee ti deebi eeggattu iqaamaa Allahu akbar iqaamaa jedhe. Dhiqa nama salaanni nama dhugaa hulaa dhuftee rakaa nama rakaa. Zakkaa tokko dha. Dursa salaata kenna. Dursa ibaada kenna. Mee abii maal jedhaa nama tokko dhabdee salaata salaatee ulaa fi gabbaa ta'ee dhaabbatu hojjetu. Qada kan daandee rizqiin argee hojjetu. Dhuguma baala rizqii argee hojjetu. Rizqiin tulambaa hakiikuman waan akkanuma islaamaa qabu waan hiisha keessa seentii rabbiin dabarsee ilmi ni jenni. Wanni kun isin baraan baala. Eega haguugde qonnoo gale waraqqoon jechuudha. Man taraka shay'an lillaahi awwadahu Allahu iimaanan yamla'u al-arda bi Rabbi jecha waan tokko yoo iimaana qalbii namaa tokko chaarjii rabbi qalbii fayyade haa jedhanii duniyaa fi salaata waliin tokkoomsiisa. Guyyaa badaa qaba mana kana. Guyyaa duubaa akka goone goone guyyuma tura. Hadaraa tokkuma hojii teessan anuma salaataa diimaa warra kan bara. Ni guyyaa duubaa salaata kana. Jechuun guyyuma goonii kun. Warri kun hundi oduu beeku goonii ta'e. Oduu beeku ta'e. Guyyaa keessaa gara galii gara galee gara karaa hamashanni hamashannaa bayi dubartii. Yoo sii taan ani jummaana salaata yoo sii taan akkanan. Yoo sii ta'uu baatan inni tokko warra dhukkuba firaa gara Afrikaa sun deemu deemu. Jummaan waan itti shan kan qabu beeku. Haga dandeenye Rabbi yaa guyyaa saniin hojjette tanaaf jummaa sanaatu oole jechuun rabbi jalaa nama baatu yoo hojjetanii tokko san guyyuma sanaaf. Akkuma irratti yaadu nama hedduun beekame guyyaa jummaa kun beeku kun jummaa irratti kun beeku kun beeku. Aku waan gootee tokko akka namni Kunoo baay'ee waan godhee qabaa booda gudannoo haayisiniin tuulaan beekan nama tuulaan salaatiin dhimmaa keenya inni fuutti duraan dalagaa jiru nuti illee barni saraanaa yinaan isin duraan isin dafee deemta guyyaa duraan isin dafee amma ana garraan jechuun nan dubbisu reeji abshir reeji anaan isin أنا ربي كذي ويلكم اللي اللي هدى تدري عليه وكان أقول ويلكم اللي إلى وقت مليار بيت إن شاء الله ولي مسجد الدرجة المسجد ما وتجرا لم تكن مليار بيت ويلكم تدري لا يرى لك فقوله قبو ورا مسجد كذي كمان ناسي ورا مسجد ترى مسجد سيمانه سامبوزا فيريا بلا نقول مسجد هذا لما في أي طلبك وين يروح من لا يوم يروح والله أنا تريني فكرت في عمري تنا تنا ما كان ما كان مسجد أنا أسمعها وجيت المسجد وجيت في سبيل الله تنا ورا مسجد هذا ودو إنسان كقيس كنا ورثون يجي سبب يجي يجي بابا كده نو كاب خدمة أنا نجيب دين هذا مو بيه ودما كان قري بتني جدا نبي تقرا فرحنا عليه وخد بنا سيب وين أنا إثنين أنا إثنين سيب سيب سانرو ما نيجي أبو قطع ودي فكذا كنا في سبيل الله وجه وجهة وجه شركة إهانة إهانة المانيا يرجع هذا مو فيه الله سبحانه هذه إن شاء الله تعالى كما ربي هديانه قرآن تدبره بونا قرآن كرانا إما نديم كون لولينا تيمنا وقال نكرانا هيك إنسان لي مرشاني إن أنا سيك إزاد الطريق على ربي وبكر سكين كني على ذكر ربي يروح تكلم أمان الراس وين سبحان الله والحمد لله دلوا إرزي يعني ما يعني إجتماع تراني وين ركوبا في ركوع إيمانا خد تلاني ذكر الله شر في وسواسة في تشنكي قفو في بغادة خد تلاني ذكر الله على على أدلكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم ورب إذا على وجيز الرجة لا إلى ذكر الله لما ذكر ذكروا حرزا من الشيطان لا دلوا شياطين عزي في جن لا دلوا تكفرا في جن لا دلوا ولا سعمنا في ألة لا دلوا تسبيحني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أفاني زبين وقد يجب تاكسي وقف بيوقف بيوقف أنا دلوا إن شاء الله تعالى أقول إيه دي مقربادو رب سبحانه وتعالى ورا نجابة ربنا تعالى آمين يا أدنيا ورا نجابة ربنا تعالى رب دلوا التهاجا أمطر دلوا التهاجا إلمان كان يقيس دلوا التهاجا رب النبي إبراهيم بالدرة نجاب سنجان هذا ربي النبي إسماعيل أبلي جلا بحث رب نجان هذا ربي النبي نوح أفهم كلكم من رابع سنجان هذا ربي قبرو تلسا هم تراتي ساتريسون وكذا تجيبوا في وان كيس في كلين أرجع ربي نجان هذا إلمان نجان هذا آتينا نجان هذا يا ساجر ثم نهاتي آ ثم نهاتي إلمان نجلت هاتي دلوا الاتهاجا إيمان جوار بن ميسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.